Oromiyaa jinniin haa baatu. Jirtu, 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 jirtu. Qeerroo, akkam jirtan? Nagayaami? Amaanami? Barri kun bara filannootiimi. Filannoon baranaa laafa. Akkamitti jedha? Filannoo ilmaan Mallasaatii fi ilmaan Taaddasaa jidduutti godhamtu. Ilmaan Mallasaatii fi ilmaan Taaddasaa jidduutti. Ilmaan Mallasaa maal gooti? Lafa gurguratti. Ilmaan Taaddasaa maal gooti? Lafa qotattee abbaa irratti taati. Ilmaan Mallasaa maal gooti? Ilmaan Mallasaa maal gooti? Saba gurguratti. Ilmaan Taaddasaa maal gooti? Saba falmatti. Qeerroo, isin ilmaan eenyuti? Ilmaan Taaddasaati miti. Ilmaan Taaddasaati miti. Ilmaan Taaddasaati miti. Dhiiga isaarraan biqille miti. Lafee isaarraan as geenye miti. Xurree isaarraan as geenye miti. Oromiyaa hin gurgurannaaree. Oromiyaa hin gurgurannaaree. Salaala hin gurgurannaaree. Kuyyuu hin gurgurannaaree. Hin gurgurannaaree. Qeerroo. Qeerroo. Akka itti as geenye beektuu miti. Akka itti as geenye beektuu miti. Taaddasaa hin fannisanii miti. Hagarii hin fannisanii miti. Harka kennannee duubatti deebinee, harka kennannee duubatti kenninee, waadaa gootota kenninee, waadaa gootota way nyaanne, waadaa qeerroo nu biraa kufanii way nyaanne, waadaa ijoollee nu biraa kufanii way nyaanne. Warra likkii isin galchina jedhanii likkii way galle, likkii galchine miti, likkii galchine miti ree, likkii galchine miti jedhi ol kaasi, likkii galchine miti. Diqaalaa isaanillee bakkatti galchina jechuudha. Qeerroo, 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 Harargeen waan jettu beeytu? Hoo'itu fal'aanaan nyaatanii jedha marqa. Hoo qabbanooftee harkaa yoo ho'ite fal'aanani. Ergaa qabna bulchiinsa Kuyyuutiif. Ol ergaa qabna bulchiinsa Shawaa Bahaatii, Shawaa Kaabaatiif. Ergaan keenya maali beeytu? Abadan, abadan, abadan dhumnee banna malee, jiruudhaan gubanna malee, sagaleen Oromoo hin hatamu. Sagaleen Oromoo, sagaleen Oromoo, afaan Oromoo, dhugaan Oromoo, tokkummaan Oromoo hin diigamu jechuudha. Qeerroo dhagayaa. Qeerroo dhagayaa. Hattuun chirchaaroo baratte. Sagalee uummataa dho'isuu barattee miti. Nuyi akka hoogganaatitti ABO hin jennu, KFO hin jennu, PABO hin jennu, Marara hin jennu, Kamaali hin jennu, Daawud hin jennu, nuti Oromoodha jennee kaanee jirra. Nuti Oromoodha jennee kaanee jirra. Tokkummaa keenya ni falmanna. Tokkummaa keenya ni falmanna, biyya teenya ni eegganna. Bilisummaa kanaan osoo hin ta'in dhiigaan arganne filannoo keenyaan mootummaadhaan bulla. Dhagaa qeerroo Salaalee, na dhageessumi? Na dhageessuu miti? Har'a akka isin wajjin hin mari'anne bilbilaan bilbilamaniit ergamtuutu isin dhoorge jechuu. Oromiyaan ergamtuun hin bulti. Oromiyaan ergamtuun hin bulti. Oromiyaan ergamtuun hin bulti. Oromiyaan kan ofii filatte qofaan bulti. Filannoodhaaf qophaa'a. Waraqaa eenyummaa baafadhaa. Nama isinii ta'u filadhaa. Oromiyaan ni bilisoomti.